Waaqayyo keessa iddoo tokko walii wajjiniin dubbisan kadhan jennee kadhan. Haleluuyaa ittoora labaadiyaa wama fudhatte. Akkuma dhaabannee jirruttan iddoo tokko dubbisa. Of tuulummaa keessan hin baay'isina. Of jajuunis afaan keessan keessaan bayin. Waaqayyo gooftichi beekaadha. Ameen. Kadhan. Maqaa gooftaa maqaa Yesuusin galanni dabarreesiif haa ta'u. Gargaarsa kee harka keef maqaa Yesuus Kiristoosin maqaan kee kan eebbifame haa ta'u. Boolla du'aa kee waan nu baafteef rakkinaaf salphinaaf gidiraa jireenya keenya irraa waan cabsiteef si haa galatu. Yeroo kun sa'aatiin kun daqiiqaan kun maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin galata keenya guutu. Qilleensi kun galata keenya guutu. Lafti kun galata keenya guutu. Dhaloonni kun maqaa gooftaa Yesuusin afaan isaanii galataa guutu. Meecallisaa maililchaa Waaqayyoof. Itti dabalame ammas Waaqayyoof. Hoora labada nama jana namas. Maqaa Yesuus Kiristoosin abiddi galataa sin irratti haababa'u. Abiddi galataa sin irratti haababa'u. Rakkina keessa kan jirtu ibidda galataa uffadhu sa'aatii kana. Boo'aa kan dhufte galataan afaan saaqadhu sa'aatii kana. Gaddaa kan dhufte galanni afaan keerraa dhangala'u sa'aatii kana. Waan nagaa keenyaatu eeboo Waaqayyoo waraaneera. Eeboo Waaqayyoo waraaneera. Lafa kanatti kan ergaman ergamoonni seexanaa haa waraanaman. Haa waraanaman. Nagaa lafichaa kan nyaatan haa waraanaman. Eebba dhalootaa kan nyaatan haa waraanaman. Sammuu namaa kan qaban haa waraanaman. Sagalee ol kaasine dhugaani lolli kan Waaqayyooti. Itti dabali lolli kan Waaqayyooti. Laphee keerraa harka kee kaawwadhu lolli kan Waaqayyooti jedhe. Walii keessan irraa harka kaa lolli kan Waaqayyooti jedha. Qilleensa irra naanneessa harka keessan lolli kan Waaqayyooti jedha. Lafa dhidhiitaati lolli kan Waaqayyooti jedhama. Tikka sakkara labada nama jara namas jara tikka tadadadadadadamos na dukaina kaleessas harras boris balabaranis lolli kan Waaqayyooti. Itti dabalaya. Inni Waaqayyoon argine waraanamee gadaabamu. Inni Waaqayyoon argine waraanamee gadaabamu. Inni Waaqayyoon argine waraanamee gadaabamu. Inni ulfina Waaqayyoon mul'ifne waraanamee gadaabamu. Inni nagaa sabaa nagaa dhalootaa nyaatu waraanamee gadaabamu. Wangeela biddaan nu duraa darbuye. Seexanni waraanamu jalqabuye. Daabiloos waraanamu jalqabuye. Lucifer waraanamu jalqabuye. Harka keerra ibidda siikaera. Qilleensaaf lafa isaa ibidda Waaqayyoon biteera. Kana booddee ergamaan seexanaa macca fuulota xibaara. Seelonni seexanaa maqaa gooftaa kan xara gamana taani. Kan xara gamana taani. Kan xara gamana taani. Wangeelum naannutti haa dubbatu. Hafuurri qulqulluun nu gidduu amarmaaru. Namoota 8 ol turaafamaa jira hafuura hamaatiin. Hafuurri qulqulluun achi wattutuun keessaa waraanuun argaa jira. Dinqii gootuuf si haa galatu. Ulfina kee nu gidduu darbuuf ulfaadhu. Maqaa Yesuus gooftaan. Ameen. Haleluuyaa. Waaqayyoon hin jaallattu. Harka keessa hin agarsiisa namoonni Waaqayyoon jaallattan. Waaqayyo sin eebbisu. Hin jaallattu Waaqayyoon. Inni si bukkee taa'u dhiiga Waaqayyoon bitame sin jaalladhaa jedhaani. Jedha. Ati jedhaani. Dhiiga Yesuusin bitamteedha. Anis dhiiga Yesuusin waan bitameef jedha. Sin jaalladhaa jedhaani. Haleluuyaa. Waaqayyo sin haa eebbisu. Iddoo ammaan dubbisa macaafa Saamu'eel isa duraa boqonnaa 2 lakkoofsuma 1 irraa kaaseen dubbisa akkasidha. Yommus aannan kadhata ishee keessatti Waaqayyoo ulfina waan anaaf kenneefi garaan koo isatti gammada. Inni waan na gargaareef ani diinota koo irratti ofan jaja.
yaa Waaqayyo qulqulluun akka keetii tokkollee hin jiru si malees kan biraan hin jiru akka Waaqayyo keenyaas kattaa kan namaaf ta'u hin jiru of tuulummaa keessan hin baay'isinaa of jajuun afaan keessan keessaa hin bayin Waaqayyo gooftichi beekaadha hojii namoota hundumaas miijana irra kaa'een ilaala hiddaan warra jajjaboo hin jaba warri dadhaboonni garuu humna isaan jabeessuu hin hidhatu egaa warri quufoo turan buddeenatti of gurguraniiru warri beela'aa turan garuu si'achi hin beela'an dubartiin isheen dhabduun ijoollee 7 deesseetti haati ijoollee baay'ee garuu gaddarraa kan ka'e laabbofteetti. Ameen. Waaqayyo sin haa eebbisu. Iddoo kanaa walii wajjin ilaalla. Seenaa Annaa beektu. Annaan haadha manaa Ilqaanaati. Ilqaanaani dubartiin 2 qaba. Tokko Phiniinaa jedhamti. Phiniinaan dhala qabdi. Ijoollee baay'ee qabdi. Annaan garuu ijoollee qabdu. Garaan abbaa manaa ishee Ilqaanaa Annaa baay'ee jaallata. Garuu Annaa gargaaruu hin dandeenye. Humna kadhataa kan jedhu irratti xiqqoo ishee isinitti dubbachuu barbaada har'a. Humna kadhataa irratti isinitti dubbadha. Humna kadhataa. Rakkoo cimaatu mudate. Baay'ee yoo jaallate iyyuu waan godhuuf dhabe. Baay'ee yoo jaallate iyyuu waan dubbatu dhabe. Dhala kennuun kan Waaqayyooti. Ilqaanaan amma yoo jaallate illee haadha manaasaa ishee baay'ee jaallatuuf dhala kennuu hin dandeenye. Masaanuun ishee Phiniinaan dhala qabdi. Hannaan garuu homaa tokko iyyuu qabdu. Lafa dhi'ee bari'u arrabsamaa jiraatti. Yoo ol galtees in arrabsamti. Yoo gabbaatees in arrabsamti. Maaliif jennaan maqaan jijjiirran. Yeroo hundumaa rakkoo ulfaataan manicha keessatti waa'ee dhala dhabuuti malee waa'ee biddeen dhabuun turre. Kana duwwaan moo miti. Gaara Shiilootti yookaan gaara Galataatti gaafa ol ba'anii waggaatti yeroo tokko biyyi sun guutummaan isaanii ol ba'anii Waaqayyoof galatan dhiyeessu. Gaara Galataa sana irratti hin nyaatu, hin dhugu, hin galateeffatu malee yeroo kadhannaas miti, guyyaa kadhannaas miti, kan warra dhala hin qabnees miti, kan warra bo'anis miti. Kan warra galata baatanii dhaqaniiti. Waggaa dhufee darbaa Phiniinaan mucaa ishee kaasuu keessa kaa'atte ati immoo heerataa echaaf kee dabarti. Ijaan guntukaa isheen sun. Dhala kan kennu Waaqayyo. Dhala namni namaa kennu harka Waaqayyoo keessa jira. Garuu Annaan dhala argachuu hin dandeenye waan ta'eef deebii qabdu. Utuu waan kan ta'e hojjettee bor ija guutuu dandeessi. Deebisuuf hin dandeessi. Amma garuu waan Waaqayyo kennuudha waan ta'eef waan gootu qabdu. Bo'uu duwwaan. Ganama simboossi. Iyyi ishee waan deebii qabu fakkaatu. Guyyaa simboossi. Iyyi ishee waan deebii qabu fakkaatu. Sa'aatii maleetti simboossi. Boo'ichi ishee warra kaaniif kolfa. Ilqaanaa duwwaatu rakkata abbaa manaa isheetu. Jajjabeessuuf yaala. Maal jedhee jajjabeessuuf yaala isinitti fakkaate? Ani ijoollee baay'ee irra siifan caalaa'eedhaan. Ijoollee baay'ee irra siin caalaan jedha. Isheen garuu lakkiettiin ati abbaa manaadha malee dhala mitiitti. Kan barbaadamu immoo abbaa manaa sun taane dhalaa'etti. Rakkoo abbaa manaan qabu abbaa manaa siinan qaba kan dhabe dhalaa'etti. Iddoo lachuu garuu naa ta'uu hin dandeessu ati rakkina jira. Imimmaan koo ittuma fufaetti. Imimmaan kee ittuma fufataan Waaqayyo gooftaan maccaa deebii laata. Kadhata keessan ittuma fufaa malee maal hin godhinaa. Hin dhiisinaa. Wangeela jedha. Kadhata keessan ittuma fufaa malee hin dhiisinaa. Annaani yeroo Phiniinaan mucaa kaasuu guuttattee gaara Shiiloo dhattu. Annaani imimmaan kaasuu guuttattee gaara Shiiloo dhatti. Waggaa dhufee darbaa Phiniinaan mucaa kaasuu guutuudhaan gaara Shiilootti ol baati.
Anangaru imimanu mangara shilo tolmat. Wakara simbos. Guyatanu simbos. Garashetti bos. Bafteni matu. Torbanetanus garashetti bos. Bafteni matu. Malif jalan indosa doti Muhammad indoti galate fatan. Waaqayyo lafa irratti boos irratti galataaf siyaadhaaf. Afurri qulqulluun lafa irratti boos irratti galataaf siyaadhaaf. Afurri qulqulluun diinota gidduutti boos gidduutti galataaf siyaadhaaf. Nama akkasii qaba Waaqayyo as keessaa. Haleluuyaa. Eega ibas. Ilmaamos. Dhalli jiru. Abbaan manaa jajjabeessee dadhabe. Biniinaan utuma arrabsituu gameef. Utuma arrabsituu gameef. Ati immoo maal goota itti? Gaashee midhaan amma barbaade kutee yoo abbaan manaa isheetti kenne maal nyaachifti isheen immoo itti? Adoo ijoollee nyaachisaa ishee immoo maaliitti? Yoo abbaan manaa ishee itti mararame isheerraa immoo maal fuuta ati ijoollee waanaa itti? Jechoota qayyartee arrabsaa oolti. Arrabi jechoota qayyaree si arrabsaa oole ulfina kee argu. Arrabi jechoota qayyaree si abaaree ulfina kee argu. Iji kaleessa laga salphinaatti si ilaalaa ture gaara ulfinaatti ol si haa ilaalu. Ameen jedhaa warra bantan. Iji laga rakkinaatti gad si ilaalaa ture gaara ulfinaarratti ol si haa ilaalu. Akkasaa godhu Waaqayyo. Hibos. Yeroo hundumaa boos. Sa'aatii hundumaa boos. Daqiiqaa hundumaa boos. Yeroo hundumaa mimmaan. Deebiin qabdu kaa. Kan ittiin biniidhaan arrabsitu tusa deebii namaa kennan miti. Dhalaan arrabsitii dhala horiin hin bitu silaa hoon bitatti. Dhalaan arrabsitii dhala immoo namni namaan kennu silaa hoo ilqaanaan hin jaallatan kennaafi. Gaafa guyyaa Waaqayyoo ga'ee boo'icha qabachuu dadhabde. Ilillee balbaatetu hin taane boo'icha mul'atuun olmaati. Gaara shiiloo irratti boo'uun dhorkaadha. Guyyaa sana garuu aarsaa dhiyeessuu dhattee gaara shiiloo irra dhaabattee of qabuu dadhabde. Yakkooti jala ga'e waan ta'eef rakkise. Jala ga'e kanaaf si rakkisa. Ameen jettaa laata? Jala ga'eera kanaaf si rakkisa. Armoolii yeroo mucaa daanikkoo kan isaan baay'ee iyya yeroo mucaan dhalachuuf jedhuudha. Yeroo dhalachuuf jedhu iyyi isaanii hin dabala. Maaliif jennaan mucaa turan namatti argamuuf jedha mucaan dhalachuuf jedha waan ta'eef. Imimmaan ishee sakaleessarra caalchiftee mul'ifte hamma luboonni arganitti boosse. Gaara boo'uun irraa fokkisuurra dhaabattee boosse. Isheef karoora Waaqayyoofis karoora namichaaf garuu bitaatti kan eeriidhaaf. Bara namatti bade kolumni namaa dhumatu. Bara namatti bade raajiin namaa dhumatu. Bara namatti bade koo beekaan namaa dhumatu. Bara namatti bade haati namaa dhumatu. Bara namatti bade abbaan namaa dhumatu. Bara namatti bade firri namaa dhumatu. Bara namatti bade kan namaa dhumatu tokkicha ilma Waaqayyoo duwwaadha. Haleluuyaa. Ennaan imboosii yuura luba eeliidhaaf dubbiin galuu dide. Dhaabatee ilaaleetu waan isaa wallaale gaara galataa irratti hin bu'amu. Waggaadhaan tokko dhufanii bu'aa waggaadhaan tokko dhufanii galateeffatu. Yoo rakkatte mana tafta malee dhattee hin buusu. Isheen garuu rakkina koo jiran gaara galataatti ol baate. Ameen jettaa laata? Rakkina kee jin gaara galataatti yoo ol baate Waaqayyo nama gararraa si kaa. Namoonni baay'ee yeroo qabaatan galateeffatanii yeroo nama Waaqayyoon arrabsu. Waaqayyoon garuu yeroo rakkinaas yeroo muddamaas galateeffachuun furmaata. Maqaa Waaqayyoo galannaa ta'u. Har'aatti gaara namni mucaa baatee bahu imimmaan baadheen baatti. Ameen jettaa laata? Gaara namni mucaa baatee bahu immoo imimmaan baadheen itti ol baatti. Lafa namni mucaa baatee inni kaan immoo midhaan baatee inni kaan mana bitadhee qulfii manaa baatee inni kaan konkolaataa bitadhee qulfii konkolaataa baatee irra gaalamu imimmaan baatee irra gajjette. Yeroo ol jedhan miti yeroo ishee waan ta'eef gajjattee boo'uu duwwaatu hin taane hin kadhatteedha. Akka namni nageenyatti kadhatte waan ishee kadhatte lubi nageenye waan ishee kadhatte namoonni achirraan nageenye gajjatte akkasitti naabbiftaan majjette. Gaara namni galataaf dhaabatuun imimmaan hin dhaabadhaan gooftaa itteen. Haleluuyaa. Asan jiraana ilaaliyetti. Asan jiraam gooftaa itti eessa gaara galataarraa boosiif warri gaara galataarraa boosan deebiin dhufeere. Haleluuyaa. Bara biyyi kokkolfee tattaabatu kan koosorri mimmaanii rarraaftee nambisin kaayyoo koo kana akeeka koo alaanii. Ameen. Bara abbaroota baay'ee lakkoofsisee gaara keetuun ilaalu akkaataan jireenya koo naaf gaaffiidha
taa'ee yeroo madaalu bara biyyi kokkolfee tattaabatu kan koo soorri mimmaanii rarraaftee nambisin kaayyoo koo kana akeeka koo haalaanii utuun si duukaa deemuu miidhamuu koo kakuuna shakkisiise faallaa waan ani eeggadhee dhabnamuu kootu onnee koo na dambise yeroo hattuun falmattee mirga argattu abbaan dhugaa yakkamee inna naanna boossisuu kun fuula keetti akkamiin ilaalameetti dhaabatti iddoo aarsaa gubbaa lafa namni irraa galateeffatu warri kaani galatan gaaba galatan gaaba isheen immoo baraaf guyyoota baay'ee lakkoofsisetti jira. Inqayyara waaqayyo faarfannaa kee. Inqayyara waaqayyo faarfannaa kee. Gaddaa kolfita gaafa waaqayyo dhufe. Boo'a kolfita gaafa waaqayyo dhufe. Imimmaan boo'ichaatu imimmaan galataa taa'e. Haleluuyaa. Imimmaan rakkinaa imimmaan galataa godha Yesuus. Gaafa waaqarraa dhufe. Kan akka gammachuu nama boosisu hin jiru. Imimmaan dhiphinaa utuu boosuu imimmaan galataatti jijjiira Yesuus. Eeka. Ilaallaan kana booddee gaara galataa irratti gaafa ol ilaalu lubni Eeliin nama gaara galataa irraa boo'u arge. Nama gaara galataa irraa boo'u arge. Maaltu ta'aa jira jedhe. Maal gochaa jirti jedhe. Namni deebii kennu hin jiru. Waaqayyo ittiin dubbatu Eeliitti silayyuu Saamu'eelitti malee. Maaltu ta'aa jira. Eeliin hin dubbatu. Waaqayyo ittiin dubbatu. Kottaa edee namoota waame. Maayin qabaa dubartattii kana gadi baasaa. Maayin machoofte dhattee of keessaa baaftu malaqqamtee gadi baasaa machoofte hin machoofte miti hin rakkatte harrabsoot irra tuullame daadhii wayinii quufte miti garaa maaliitti nuti harrabsoot quufte nyaata barbaachisuun guutamte utuu hin taane harrabsootu guute madaabaatti madaadhaan boo'eerti rakkinaan boo'eerti gidiraadhaan boo'eerti akkaate ani dubartii machooftuu miti addatti galagalte. Deebii beetti anatte dubartii machooftuu miti gadda garaa koo waaqayyo duratti dhangalaafadhaa gabee dhiyetti. Ameen jedhi. Ani hojiirra hin jiretti. Hojiirra hin jireedha harka wal fuudhaati. Harka wal fuudhaa ani hojiirra hin jira jedha. Jedha warri rakkatanii boo'artan harka wal fuudhaa ani hojiirra hin jira jedha. Gadda garaa koo waaqayyo duratti dhangalaafadha jedhaani. Arraba si abaaruu ka'ee si eebbisa gaafas. Agiga waaqayyo siifaa dhaga'uun keessiin. Naangalee malee dhugaadha waaqayyo siifaa dhaga'uun. Waaqayyo siifaa dhaga'uun. Humni kadhannaa koo imimmaan gaddaa galatatti jijjiira waan ta'eef. Na kadhannaa miti. Gaara irraati iyyuu kanarraa kadhannaa irra jira malee waan biraa irra jiru koo kadhannaa irra jira. Kadhachaa jiraaman hojii irra jiraaman yoon salphoo fakkaadha yoon hojii irra jira. Dikaala baaniyaa. Yoo salphaa fakkaadha yoo hojiirra jira yoo haalli natti ulfaate yoo hojiirra jira yoo rakkinni ganna qabe yoo hojiirra jira yoo piniinaan afaan narraa qabachuu hidda yoo hojiirra jira amee jettaalaat amma yoo anaaf abdiin jira itti aannaan piniinaan waan barbaadde haasoftu amma yoo anaaf abdiin jira gaafa isheen gara manaatti deebitee galtu waggaan gaafa gaa'u waggaan utuun ga'in gaafa wajjii galtu ji'a ja'a torba gaafa gaa'u garaan bakkeetti maa dhufe. Isheen kaleessa yeroo agartee ettee mucaayyee taphachiisaa bira dabartu oruu dhiibuu jalqabde. Maaltu ta'aa jira jetti. Bitaatti galu diina keetti. Inni bara dheeraa sitti bitaa gale diina keetti bitaa galu. Karaa labada nama jala namas. Qaqaxxee isheetu jiraatti eebbammaa irratti har'a. Amma bala waggaa dheeraa annaatti bitaa gale gaafuma garaa keessatti argamu mee isa piniinaatti bitaa galchu waaqayyo garaa ishee keessa kaa'e. Tokkicha qixxee kumaa Saamu'eeliin kan bara isaa tajaajilli isaa gufuu qabne garaatti baatte gaa eenyuun waan sadii ta'ee Israa'elii isa geggeessu geggeessaa Israa'eliin garaatti baatti luba Israa'eliin garaatti baatti raajii Israa'eliin garaatti baatti qobaasaa waan sadii ta'ee Israa'elii isa geggeessu gama tokkoon luba ta'ee waggaa 42 gama tokkoon raajii ta'ee waggaa 42 gama tokkoon abbaa firdii ta'ee waggaa 42 goota eenyu gadi qabne garaatti baatti zanaayetti. Bifni ishee babbareedaa dhufe bifni piniinaa gaddeebi'aa dhufe
Hallelujah. Dubbiin piniina harkaa badaa dhufe. Arraba sheerra dubbiin guutamaa dhufe. Shattanaan gaafa mucaan dhalatu qeen hundinuu ulfina argate. Dubbii ammaa dubbatte. Afaanuma sasaaqattee dubbii ammaa dubbatte. Elaa keette. Haannaan kadhata ishee keessatti Waaqayyo ulfina waadhaadhaaf kennaaf garaan koo isatti gammade. Eessi koo? Inni gaafa maal ta'e? Gadde. Inni gaafa imimmaaniin eessa dhaabate? Gaara Shiiloo gaara Galataa dhaabate. Hin gammada garaan koo. Gaafa gaddaan uffattee gaafa Galataa labsatte Waaqayyoof galannaa ta'u. Garaan koo isatti hin gammada. Inni waan na gargaareef ani diinota koo irratti oofan jaaja. Irratti of jaaja. Diinota koo irratti waan maal ta'eef waan inni na gargaareef. Gargaarsi Waaqayyoo Adaam mana koo irra waan jiruuf diinota koo irratti of jaajaatti sanaatti. Attamattamsi godhaa na innaan akkasuma na godha diinota koo irratti of jaajaatti. Abbaa mana garaa wallaale, ollaa garaa wallaale, piniina garaa wallaale, isheen sanaa malee itti harki boorsaadhaan ba'u mucaa dura qabdee deemutti qaata. Maal ennaan Waaqayyo waan na gargaareef diinota koo irratti yeroo nuuf jechuudha. Alollee hin beeku yukka isheetti hin gashitu isheen. Waaqayyo fagalatu. Yaa Waaqayyo qulqulluun akka keetii tokkollee hin jiru. Atette qulqulluudhaan maaliif akka itti beektu? Iyyeessota laala jekeetu jetti. Haleluuyaa. Gara warra dhala baay'ee qabanii miteetti. Gara warra fira baay'ee qabanii miteetti. Warra biddeen nyaatanii mul'atu hin taanetti dadhabduu akka kootii ilaaluu kan beeku si malee hin jiru ati qulqulluudha jetti. Qulqullummaan kee sodaatamaa jetti. Haleluuyaa. Si malees kan biraan hin jiru jettee akka Waaqayyo keenyaa kattaa kan namaaf ta'u hin jiru. Kattaa taateetti. Kan akka kee kattaa namaaf ta'u hin jiru. Maa jechuun yeroo bilbilaan arraba piniidhaa keenatti argamu kattaa taateen irraa golgite. Yeroo abbaan manaa kondoo ijoolleen sii taanu deema danaa mucaa dhiiraan kennaa betteen irraa dhoowwiteetti. Yeroo eeliin gabbayii balaqqaminaan jedhu kattaa taateen irraa dhoowwiteetti. Yeroo bo'aa gaara Shiiloo irra dhaabadde kattaa taateen irraa dhoowwiteetti. Diirsaa garaa labaadha. Waaqayyo namoota baay'ee fuula mimmaanii fuudhee fuula kolfaatti jijjiira. Dhugaadha Waaqayyo fuulduratti. Namoota baay'eetu maarrammaatti mimmaan gaddaa xaragatee mimmaan galataa xaragate. Ingola mongolu Yesus. Isumatti mimmaan gaddaa xaragatee mimmaan kolfaamoo xaragatta gara. Waaqayyo nama baay'ee irraatu ibsu argeera. Haleluuyaa. Of tullummaa keessanii baay'isin agaatti. Amma gaa dubbachuu hin danda'amu. Akka galee abidin caljachuun hin danda'amu. Dubbachuun hin danda'amu. Isa qobaasaa ijoollee torba laabbeessu. Haleluuyaa. Waaqayyo mucaa kakuu harka ishee keessa kaa'eera. Egaa yeroo dubbiin kootiitti gabjedhaan yeroo dubbannaan kootiitti yeroo tajaajilaan kootiitti yeroo lafaa kawwan kootiitti yeroo yaadatamuu kan kootiitti bara dheeraan boo'ee kana booddee boo'etti bara dheeraan gaddee kana booddee gadduutti bara dheeraan dibbannee amma garuu taraaraasaan kooti gabjedhaan diinonni kootiitti ooltuulummaa keessanii baay'iseera dabalee kan kootiitti ameen jettaa laata dabalee kan kee ta'uye of jajuun isa afaan keessan bahin Waaqayyo gooftichi beekaadha. Hojii namoota hundumaa mijaarra kaa'ee hin ilaala. Haleluuyaa. Gabjedhamee waan sinitti himaa Waaqayyo beekaadha. Harrabi kaleessa Waaqa komate utuu galateeffatin hin hafu yaa saba koo. Si galateeffachisa Waaqayyo. Waa'ee keef namni Waaqa baare yoo ta'e waa'ee keef namni Waaqa galateeffata. Nanda'u? Nanda'u? Waa'ee kee warri Waaqa baara waa'ee kee Waaqa galateeffatu. Ingona leechi Yihudaa Yesus. Haleluuyaa. Egaate warri quufaa turan buddeena iddoof gurguraniiru jetti. Amma gaa of jajuun gaara Shiiloo biddeenitti deebi'eera. Kan ishee mucaa dibataati biddeen hin badaa waliin argu. Warri beela'aa turan garuu si'achi hin beelaan. Dubartiin isheen dadhabduun ijoollee torba deesseetti. Ameen. Abbuma deessee torbaan baay'ifatte. Tokkichuma torbaan baay'ifti. Tokkichuma isaa torbaan baay'ifti. Torba deessee jetteem tokko deessee. Tokkicha qixxee torba deessee jetteem. Kana booda ishee dadhabduu sana taasaa gabjedhaa warri quufoo turtanetti. Isin ette buddeen itti gurgurtaa itti jetti. Taraanaa isaa kan kootiitti. Taraanaa isaa kan kee ta'u barani. Ina amantaa? Mata dureen isaa kan kee haa ta'u. Safara kee mandara kee mata dureen isaa kan kee haa ta'u. Waa'ee kee walitti himu biyyi dabalee. Dubartii tokko waldaa keenyaa Waaqayyo yaadate ameen jetta. Ilaalu namicha wayii Waaqayyo yaadate ameen jetta. Mucaan mucaayoo wayii Waaqayyo yaadate ameen jetta. Waa'ee keef
silkiidha dawwalamu. Mata dureen haasaa mandaraaf safara kee galata kee waasaam. Yeroo diinonni kee salphinaan lafa laalana ta'u barri saameen jedhiga. Waa'ee waldaa kanaa, waa'ee lafa kanaa, waa'ee kee, waa'ee keenya, waa'ee kee. Waaqayyo gooftaan mata duree haasaa godhu yee. Galataan mata duree haasaa godhu Yesuus. Eega. Marre. Hidhaasaa waa'ee kee. Amma kaleessa funyaan siraa qabatanii waa'ee ishee naasee meenoo maalii gootee waa'ee ishee haasoftate. Kottumee waa'ee ishee haasofnaa dhorra. Maayin yaadate. Maal taate? Yaadatamte. Ikkoo sadii seenaan ishee. Oh Yesuus. Amma nuuf yuudhaa bachuu dandeessi koo. Amma rakkinni jiru malee ishee jirtu. Tonni jiru moo? Kana booddee rakkinni jiru. Otoo jirtu maqaa gooftaan safarri kee rakkate. Eebba siyaa godhu diinota kee. Akeessattuu ayi. Diinota kee eebba siyaa godhu. Safara kee eebba siyaa godhu. Biyya teessanii na ilaalaa jirtanii diinota keessanii eebba sinaa godhu. Eebba sinaa godhu lafa jirtanii. Eebba ta'a. Warra kaleessa gufuu isinitti ta'an, qoraattii isinitti ta'anii fi isin mootaraa keessan eebba ta'a. Eega. Hin laabbesseette. Hin laabbesse Waaqayyo. Siifa laabbessu Waaqayyo. Dhabduun ijoollee torba deessetti. Haati ijoollee baay'ee garuu gaddarraa kan ka'e maal taate? Hin laabbofte. Tokkuma gaafa isheen lafaan geessu torba godheetti mul'ise Yesuus. Diinota keetti tokkooti qabdu torba godheetti mul'isa Waaqayyo. Dhugaadhaaf. Diinota ammame wayyaa uffattu ati jibbaa uffattanii dhanna keerra jibbaa ereeba Yesuus himachaa uffattu. Diinota keetti wayyaa biyya lafaarra jirte godheetti mul'isa Yesuus. Maaliif? Yesuus turra jira. Mini warri dhuguma Kiristoos itti amantan, warri dhuguma leenca taatan, Kiristoosii dhiiga isaa warri bitatan. Dhugaama keessan amanaa fudhadhaa. Waaqayyo tokkooti qabdu torba godhee diina keetta mul'isu. Haleluuyaa. Sitti naanna'ee ilaalam. Yoom bittee haati wayyaane maqaa Yesuus shawusi nama yaa bittee akkam bareeddi isheen maqaa gooftaa Yesuusiin isa dubbatu. Maal takka godhe? Maal takka godhe? Sitti naanna'anii si haa ilaalan. Sitti naanna'anii si haa ilaalan. Yeroo tokko gaafa hamatamtan hin jibbinaa. Gaafa hamatamtan badaa wayyaa hin jibbinaa. Mata duree ma hojii dhiisee wayee keerra gaafa namni oolu Waaqayyoon galateeffadhate. Wayee kee machaama bilbuna dhugu taanaan umurii isaanii kee yeroo sana sirratti dabarsan. Inka sanadiif umurii isaanii keessaa yeroo si amata irratti mata duree isaanii dabarsan. Jarri kaayyoo qabdati kaayyoo kee deemta. Jarri warri si amattu kaayyoo qabdu. Ati garuu kaayyoo deemta. Daqiiqa waa'een kee taasa'ame sunii koo umurii isaanii irraa hir'isanii waa'ee kee haasa'aru. Haasa'anii maal si dhibeta haasa'anii biddeen kee ormi nyaatu. Ameen jedhu. Ameen jedhame. Biddeen kee ormi nyaatu. Ergaadhaan jedheera gooftaani. Spora lama diigassan. Ergaadhaan. Biddeen kee ormi nyaatu. Maal haasa'u maal si dhibe? Si haamatu maal si dhibe? Biddeen kee ormi nyaatu. Waan barbaade siina jedhu maal si dhibe? Waan barii keerra ormi hin taa'u. Bara keetti ormi darbeen jiraatu. Siinoo golgaa ilma Waaqayyoo si golgee jira. Harka dhiigaan naannoo kee jira siinoo. Maa sodaattoot? Maa sodaattoot sirra Waaqayyoo jira. Mana keerra Waaqayyoo jira. Akkoo xinnoo guddaa ta'a. Hankoo tokko torba ta'ee diina yaaddeessa. Hankoo tokko torba ta'ee diina laabbeessa. Sikara lama dhala badiyaaniya. Tokkotu torba ta'ee diina laabbeessa kan kee. Maal si ilaallata? Hamaraatanii wayee keef. Ofa nyaatanii wayee keef. Si haamatanii dacha'anii haloolanii wayee keef. Warri amantan immoo gammadaa. Warri sin amantan torba tokko isaanii torba ta'ee isinitti mul'ata. Aizoo warra amantanis warra amantanis aizoo. Warri amantan gammadaa tokko keessantu torba ta'ee diina yaaddeessa. Warri amantan immoo gaddaa tokko diina keessa tokko warra sin amantaniitu torba ta'ee isin irra ba'a. Eega. Aleessa. Elabe tokko toshee galanni siifaatu. Elabe dikkaa baradoo gala zandiya. Maqaan isaa ulfaatu. Baqa gam jedha amma itti. Gam jedha kadhannaa waa jijjiireera. Kadhannaa waa jijjiireera mana kee kee. Yaa nama kadhattu abshir. Galgalli kee bodhu. Yaa nama kadhannaa qabne wayyoo. Wayyoo Dabi amma mana keessatti sarara gara jilbeeffadhu. Suusiin godhin namoonni baay'een sinsinnaa godhu. Immoo ishiin ta'u. Kadhannaan immoo ishiin miti. Kadhannaan jireenya. Jireenya kadhannaan. Kadhannaan ikkoo jireenya. Ikkoo immoo ishiin miti kadhannaan. Takka namatti ho'ee takka namarraan badu. Inni waan biraa. Kadhannaan ikkoo yeroo hundumaa maal? Ulee dhaabbataa keenya. Afaan lama sadii tokko kadhannaan gooftaa
hin danda'u ati hin dandeessa kun kadhannaa lama ani hin danda'u gooftaa ati hin dandeessa ani mee jalqabuu malee xumuruu hin danda'u ati garuu hunduma isaa hin dandeessa jalqabuus xumuruus hin dandeessa hoo sitti kenneera haleluuyaa hoo sitti kenne mana koo ani mee gaa'ila kana nan jalqabe ichi xumuruu hin danda'u hankeetti xumurrisaa hoo ijoollee kana mee yaa waaqayyo guddisuu jalqabe malee xumuruu hin danda'u hoo kan keetti xumurrisaa waldaa kana miyaan hojjechuuf hin danda'u nan jalqabe malee hoo kan keetti xumurrisaa waajjiran keeru kana mee an danda'een xumuruu nan jalqabe malee bara 2018 hoo harka keetti kenneera mana ijaaraa jiru kana mee dikkaataalaa baaraatoonii maalaa zaanyaa nama waraqaa qormaataa kan fakkaatu nama harkaasaa saabu waaqayyo na agarsiisa haleluuyaa maali kun jennaan mata duree kadhannaati naan jedha waaqayyo sabara dalabada nama jala namas siisorora beeraaye warri kadhattan deebiin dhufeera yaa nama kadhattu ati jagna deebiin argameera humna kadhannaa mee ol kaasaa humna kadhannaa jedha jira humna kadhannaa jedha nama kadhannaa namni danda'u jiru tuusi waan barbaadee ta'e namni kadhannaa danda'amu guyyaa sin jiraasee galgala jilbaan gulaala guyyaa harkaa qaqqabee galgala immoo chaappaa godha kadhannaadhaan hin danda'amu namni kadhannaa nama kadhannaa barabbaraan namni kadhannaa danda'amu hin kadhatta taanaan hin sodaatamaa si caalu addunyaa irratti dhugaadhaaf kadhannaan koo raajummaan barbaadu mul'atan kun barbaadu sagalee dhagamuun kadhachuudha hin kadhatta taanaan dhimmi kee harka waaqayyoon malee harka namaan hin tuqamu abbaan argee maaddii kee harka qabu maal dira waan ta'eef kadhannaan mana kee jira waaqayyoo waamuutu mana kee jira yoo ol galte waaqayyoo balbala mana kee jira yoo gaddeesse waaqayyoon naannoo maaddii kee jira yoo dubbatte waaqayyootu si wajjin dubbata yoo ti caljette waaqayyoo si wajjin caljedha yoo hojjette waaqayyoo si wajjin hojjeta namoonni baay'ee rakasanii amantii rakasa godhu ofii rakasanii tuqa amantii rakasa godhu waaqayyoo waaqa rakasaniiti gati jabeessa warra fudhate beeka warra damane beeka waaqayyo dhugaadha kadhannaan humna qaba abiddi kadhannaa waan gochuu dandeenye hin qabu waan hundumaa gochuu danda'a waan hundumaa hojjechuu danda'a abiddi kadhannaa qeen kadhatu koo sodaatama balbala kadhatu koo loltuu waraanaa biyya eessarraa neetoodha kan jedhan niwukileer bombi kaabeen qee kadhannaa gubuu hin danda'u qeen kadhannaa koo ibidda waaqarraatu eega ameen jetta akee yoo morma Elsaa'iin irra bulche galgala kana naan waaqayyo naa dha'uu dha'icha taasisa nattaa dabalu naan elaakee elaan dhufaa irra ilmi waraan dhiigessaa balbalatti michichiraa ajjeesaa yeroo nachiitii totto mootiin kakate dhaqee ajjeesadee mootiin kakannaa mootiin waaqaaf lafaa yesuus molaa ilma waraan dhiigessaa gaafa ati kadhattu yeroo diinni kee ani jira jedhee sitti fakkaatu waaqarra taa'ee waaqayyo billaasaan irraan dhaalaa bineensa afaan dhiigaa nan irraa dhaadha bineensa afaan dhiigaa mana kee irraa haadhaa'u yesuus ani ergaani maati jaleete bineensa afaan dhiigaa ijoollee keetti ergamu billaa waaqayyo haadhaa'u bineensa afaan dhiigaa iddoo biiroo keetti ergamu billaa waaqayyo haadhaa'u bineensa afaan dhiigaa shawaa meedaatti ergamu billaa waaqayyo haadhaa'u bineensa afaan dhiigaa oromiyaatti ergamu billaa waaqayyo haadhaa'u innaaf billaa waaqayyo harre innaaf innaan lasate dee lafaa kee samootii dhiiga kennuu dadhabe sa addunyaa dhiiga kennuu dadhabde mee boryoona quufattaa biyya dhaqette habee jettaala gaarre ila mootiin quufa bor fiduu dadhabe nama dibataa jeesuu murteesse namni dibataa moo nama jeesuu dhiisee lafaa ol ka'ee bor quufattaa daakuutu gurgurama biyya dhaqee haadhe baakun baay'ee isatti ta'uu danda'a hin qaajaa lubbuu fedhee sodaatee ka'edha raajiin malee kun itti ta'uu danda'annaan ija kee argita garuu nyaattu ilaalta garuu nyaattu sodaadhaaf jedha malee mootii sodaateedha malee maaliitu kana danda'e kan dura maa dhufita ammuma hidhee ammatti bitti quufa biyya fida mootii raajiin jennaan hin ta'an agartaa shaxinnaan ta'e kana masa namitti ilaalte daakuu laaluu itti sirbaatu daakuu laaluu dhaqee warri daakuu argee sirbaa galurra sirbee jeesse sirbitoota cidhaa miti gaafa jeessaa warra sirba miti warra daakuu argee dhufaa nuta jeesse du'an taanee duute jirti du'an taanee utuu iddoo gaariitti illee sirba keetti lola keetti faccee keetti illee duute tuuteen iddoo dhiiraatti duute warra qoonqoof daakuu laalee galu tan jeesse dhattee daakuu jaana gartee birumatti duute nama bashbattoota taate warra wanti hin qabne miidhamoodha warri kadhannaa qaban hin dhaabu dhugaa isinitti makana fuula waaqayyooti kadhannaan malee wanti socho'amu hin jiru ilaame haleluuyaa hiikamaradoos palabanagaaya haleluuyaa tulluu sirra dhaabatee jiguu dide kana jaarsummaatti hin barbaadin
Jilba kee jala kaa'eera Yesuus. Haleluuyaa. Diddaa bitaan mirgaa kee irraa of gidduutti gashee si cafaquu barbaadu kanatti namatti waamin. Jilba kee jala kaa'eera Yesuus. Jala harka ol fuudhaa jilba koo jala kaa'eera Yesuudha. Isa dookimentii kee hidhee mana keessatti owwaararra buuse kana Waaqayyo jilba kee jala kaa'eera. Jilbeeffadhu irraa cabsi. Haleluuyaa. Waan eebba kee nyaate isa waraanu hafuurri qulqulluun eeboo jabaataa jilba kee jala kaa'eera. Sitti kenneera hafuurri Waaqayyo humna kadhannaati. Waaqayyo si haa eebbisu. Ilillee gooftaadhaaf kennaa. Thank you. Haleluuyaa. Gajjennee kadhanna.